harka shiftaa keessa akka migaluu dandeesse maallaqa akkamitti gaafatan warra gartee gara liibiyaa kana deemuuf illee akka barnoota ta'uufme waan jiraahimiif ummanni oromoo hoo maal akkasi gargaaru barbaadda ummata irraa gargaarsa maaliif barbaadde mee waan jiraa hunda ibsiif himee ummataaf. Ani rakkina kanaa fudhatu kan na saaxilu jalqaba irratti yaa obboleessa kiyya. Isa Dubaay argatee Dubaay deemuudhaaf yeroo namaa sadii tikeetti muree eeyarpoort irraa ari'anii. Gaafa eeyarpoort irraa ari'amu karaa mata karaa kartuu irraa baranuu hin danda'ama jedhamee karaa kana deeme. Biyyarraa moo biyyarraa mee adda nu baasi sirriitti Abdul Kariim biyyarraa kaate. Biyyarraa ka'ee tanan isa Dubaay qabaafi. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahir rahmaanir rahiim. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبولي وانكينيا كبجمو في غقار في غقالي كان ننقر تي إدلا الدنيا قبارة ترقمتن هند كيسن ركنيتي مير أمنيتي غرتي أبولي سكينياف كان غرتي ليبيا كيستي مير أمي دورا كي كان غرتي لبوسا قريدوا الرجلتو du'arraa baraaraa jenneeti kan isinitti dhufne hundi keessan akkuma seentaniin viidiyoo kana hundi keessan sheer godhaa baarakallaahu fiikum. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti namni gartee lubbuu tokko du'arraa baraare akka waan gartee addunyaa kana guutuu jiraachiiseti ya rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasumas namni gartee lubbuu tokko ajjeese akka waan gartee nama addunyaa irra jiru guutuu fixeti ya rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleewwan keenya hundi keessan warri viidiyoo kana daawwattan obboleessa keenya liibiyaa keessatti. Rakkoo guddaarra jiraa lubbuun isaa bahuudhaaf deemti maallaqa hanga je'amu kana yoo hin finne. Kanaafuu namni muslima taatan namni ilmoo namaa taatan namni viidiyoo kana agartan hundi keessanuu akka sheer gootan kunuummaa obboleessi keenyaa itti bilbilee obsaa teeknoo waan jiruuf rakkoo inni keessa jiru waan isa mudatee jiru afaan isaarraa dhageessanii nutimmoo akka hawaasa muslimaa tokkotti akka oromoo tokkootti nama miidhamee jiru. Nama gartee lubbuunsaa bahuu kaate nama hidhamee jiru nama miidhamee jiru nama zulmiin irra gahee dhaabbannee fi sagalee rabbiin nuu kenne kanaan miidiyaa rabbiin nuu kenne kanaan hawaasa keenya bira dhaabbanna jechuudha. Hundi keessanuu gama teelegiraamiin imoodhaan inistagiraamiin bakka hundaa sheer godha viidiyoo kana baarakallahu fiikum obboleessi keenya kunoo itti bilbilalee akkaawuttii illee kunoo keessaa maxxansa illee kan obsaa teeknootiin maxxanfamee jira anillee kan hin maxxansa jechuudha inshaallaa laayivii kanarraa yeroon bahee. Hundi keessanuu gurbaa dheeraa tumma warra miti. Viidiyoo dheengadda gartee namni hin maxxansine jiru viidiyoo sana gurbaa gartee harkinii miilli walitti hidhamee akkasitti lafarra ciibsanii tumuu jiran sana amma kunoo onlaayin irra jiraa liibiyaa irraa bilbilee rakkoo isa mudatee jiru dhaggeessuuf deema hundi keessan sheer walii godhaa filiis baarakallahu fiikum. Obboleessa keenya kana lubbuusaa habaraarruun jedhaa walumaa galatti kunoo obsaan dubbisaa isarraa hin dhaggeeffattani. Tole Hamzaa galatoomii ergaa waan jiraa hundi Hamzaan asirratti himee jira. Obboleessi keenya kun gaa Liibiyaa jira. Isa qunnamneeti waan gartee isa gargaaruu qabne nulleen asitti maallaqa walitti qabaa jirrutu jira. Innilleen akkaawuntuma keessa naa maxxansaa achirratti walitti aanaa qabanii gisee maallaqa inni gahe naaf ergitanii jee qarshiin kumni dhibbi tokko galee jiraa fi amma kumni dhibbi tokko galee jiraa fi kuma dhibba jaha irraa barbaadanii meegaa rakkoo inni keessa jiru waan inni keessa jiru walumaan dhageenya. Mee viidiyoo kanallee hundi keessa sheer godha nu waliin dhageeffadha. Assalaamu alaykum Abdul Kariim. Obboleessa keenya mee hin booyini mee akkamitti jalqaba liibiyaa san dhaquu dandeesse harka shiftaa keessa akkamitti galuu dandeesse maallaqa akkamitti gaafatan warra gartee gara liibiyaa kana deemuuf illee akka barnoota ta'uufme waan jiraa himiif ummanni oromoo hoo maal akkasi gargaaru barbaadda ummata irraa gargaarsa maaliif barbaadde mee waan jiraa hunda ibsiif himee ummataaf. Ani rakkina kanaa fudhatu kan na saaxilu jalqaba irratti yaa obboleessa kiyya. Isa Dubaay argatee Dubaay deemuudhaaf yeroo namaa sadii tikeetti muree eeyarpoort irraa ari'anii. Gaafa eeyarpoort irraa ari'amu karaa mata karaa kartuu irraa baranuu hin danda'ama jedhamee karaa kana deeme. Biyyarraa moo biyyarraayi mee adda nu baasi sirriitti Abdul Kariim biyyarraayi kaate. Biyyarraa ka'ee tanan isa Dubaay qabaaf isa naa ergame. Eeyarpoortii tikeettii moodhee waan hunda xuuree seene balallii na dhoogganii kanaanif duuba deebi'e yeroo namatti deebi'ee yaale. Sheer godhaa obboleeyyee sheer godhaa mee. Itti fuuf. Gaafa kana na didanii karaa suuf dandeemanii kaartuu irraa baranuu ni danda'ama jedhanii karaa kanaan gara Dubaay seenuudhaaf.
gara Sudan itti imale. Osoba deemu bakka shishiftaadhaan qabamne. Ati jalqaba biyyarraa Dubaay deemuu fi kan Sudan deemte. Turizimii erguun danda'a. Kan illee matammarratti na didanii. Viizaa qabaddee tanan ijoollee taarii ba'u waliin taarii ba'e hundi kennayyuu akkasitti qabamne nama 16 ijoollee eltaa waliin. Oromoo nama 34 jiraatan kafalanii fi jiranii. Haala kanaan butamnee osuma magaalaa makaartuufii ba'ee saniiyyuu osoo ijaa hin argin osoo zaddafiin tumamu osoo hintinii jedhu biyya kana fidanii jaalattee jibbitee kaartuum asii naan jedhan paaswoordii illee harkaa fuudhanii ilaalanii jiranii. Asitti kan nu barbaadu birrii keenya sifinnee birrii Itoophiyaa 600,000 yookiin dolaara 6,500 kafaltee lubbuu kee baafatta naan jedhan karaa kana jaalatteen deemne. Kanan ba'eef kaa biraati. Mallaqa sanii iyyuu kan gara Dubaay ittiin deeme kan fiisaa sanuu namoota itti naa guute. Waan ayyaade hanqatte harabbiin fedhe taate. Har'a dararaanan keessa jiru yaa obboleeyyan kiyya. Kuma tokko iyyaan ture. Ijoollee muraasa kaayiroorraa nafaana dhamaa turanii. Kuleetti kana nafaana dhamaa turanii. Namni hintinii jedhan jiru. Birrii 100,000 takkaattii sanarra natti arganii sun ammoo na ajjeesisiisaa jirti iyyuu. Jira tokko si qallamne qallaba keetuu ta'aa hin jirtu yaa'in ajjeesaa jiranii. Hudduun lafa ga'een taa'u akkasitti qumxisanii guyyaa guutuu na oolchanii halka raga sa'a 3 tursiisanii balbala mana asitti cufanii nu biraa deemanii. Baay'ee dararaa cimaa keessa jira. Dararaa azaabni addunyaarra hin jiruuf malee azaaba keessa hin jira osoo hin jedhee waan tokko waan duubatti na jechisiisu tokko hin jiru. Itinaa guddaa keessa jira yaa obboleeyyee. Namni sagalee kana dhageessan wallaqa kanaan maatillee narraa kafaluu hin dandeenye. Wanta beektanii lubbuuti yabaata. Lubbuun kiyya harka namaatiin hin bahin. Uummanni ammoo uummata jibbanuuf qabusanii eebee itan ta'e yoo afaan kiyyaatti ni gara. Warra caalu sanii baay'ee tokko na dararaa jirti. Baay'ee tokko isiniin jedhee yaa jarana. Egaa obboleessa kiyya rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rubbuu gaafa uume gartee bakka itti duutuuf haala itti duutu rabbiin murteessee jira. Obboleewwan keenyas kunoo si dhagahuu jiranii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajri guddaa isaaniin haa kaffalu. Obboleewwan akkuman duraanuu isinii hime viidiyoo dheengaddaa irratti suuraa yookaan viidiyoo obboleessaa keenya kanaa isaa tumamuu jiru isaa gartee lafarra ciisee garaadhaan iyyaa jiru agartanii jirtan. Namni sana argee namummaa qabu hundi isaatuu gartee waan qabu gurguree ergee fi lubbuu mucaa kanaa ni baasa jennee abdanna. Kanaaf keessattuu obboleewwan keenya kanneen biyya Arabaa keessa jirtan, biyya Awurooppaa, biyya Ameerikaa keessa jirtan lubbuu obboleessa keenyaa kana baraara maallaqii jara bira gahee jiru amma 100,000 qofa warri ammoo qabanii isa hidhan yoo gartee 600,000 hin fidin maallaqa Itoophiyaa qallamni tusi qallabaarru kanaafuu kaffaluu hin danda'u jechuu jirani. Kanaafuu kunoo boo'icha isaa qalbii cabuu isaa agartanii jirtan viidiyoo kana sheer waliif godhaa. Akkaawuntiin kan obboleessa keenya obsaa teeknoo kunoo asumarra jira. FBC jala seentanii ilaaluu dandeessanii anis nan maxxansa yeroo muraasaan booda yaa obboleewwan kiyya mucaa kana du'a jalaa haa baraarru. Namni lubbuu tokko du'a jalaa baase rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nama guutuu jiraachiseetii jedha. Namni gartee lubbuu tokko haqaan malee baase akka nama gartee lubbuu guutuu galaafateeti kun jecha quraanaati. Kanaafuu nama dhukkubsate wal'aanuu caala nama gartee hidhame hidhaa baasuu caala nama gartee du'itti murtaa'e du'aa baasuun waan guddaa tokko jechuudha rabbiin biratti ajri guddaas ni kaffalama. Kanaaf waliif sheer godhaa bira dhaabbadhaa bilbilaa gaafadhaa hordofaa inshaallah akkuma gartee amma rakkoo guddaa keessa taa'e nu bilbilaaru kana achirraa bahee bakka bareedaa gahee nuunaa isaa jennee abdii guddaa qabna. Maal jettee obboleessa keenyatti hufi? Waan tokko daraa isinitti dhaammadha. Biyyan jiru kana bilbilli akkanarratti seenee maqaa kiyyadhaanii maqaan as gaafane na ajjeesisiisa. Tokko jedha. Viidiyoo viidiyoodhaan isin agartansu illee kan torbee darbee har'a hagasuu iyyuu hin gawwan dhaabbadhee tettuu yaa jedhan. Hatta hin caalu malee qabachuu dandeenya. Tokkeessa seenaa baay'ee tokko miidhameera laalaamee garaagarummaa distaansii hedduu kana jiru ilaalaamee. Arra sadarkaa irra jiru sadarkaa hafuurallee itti baafachuu bakka itti hin dandeenye irra jira. Yoo dandeettan guyyaa lamaa sadii keessatti fatamaa kana keessaa na baasa. Yoo darbi isin ilaaffise yoo rabbi isin ilaaffise as keessaa na baasa yaa jira kenna. Hayyee hayyee gaashaa Allah. Hayyee
obbole wan kenya wari dagifata woni sinin jenne ayyo obbole sakiya obbole wan kenya wari video kana dawatatan wari dagifatan yo rabbi rakko dunya fi akhira nurra hafru jatan kuma dibaja hayatu malakati koda namni video kana dawatu bians taqriban nama kuma kudan tawutu mala nama kuma kudan tawutu mala wali galle lubbu obbole sakenya kana habararu rabbi jeya obbole wan burwan nu kunna mun beenu ilman kenya rawanga hun beenu maati kenya rawanga hun beenu obbolesa kenya kana harkini milli hidame wallahi dande fin chanka batan jiruje de geddati ko wayyan kaba je gafanatu man sana la farrasho roken garadan ha sauture harregaru fin chanka bachu nde debeje hangade gedda hinga hujachu jira kana cala mal nun haje do bole won kenya rabbi sura dazi video kana share goda yo rabbi sini lafise qad riyala kudan hatau dinara shan hatau obbolesa kenya kana birada badda rabbi jaati rabbi jacha rabbi jacha singafanna rasulullah sallallahu alaihi wasallam namni garte man nafasa am muslimin kurbatan min kurab ad-dunya nafasa allah anhu kurbatan min kurab yawm al-qiyamah namni garte obbolesa islamarra rakku cimtu itjirto ko irrafure rabbi rakku guya qiyama guya ga magarte hatini fabban ilmani fi garte hati mana namarra esani rabbi rakku ga fasana namarra furajan dagesani to bole wonken obbolesa kenya kan birada badda sagale sa daga hartu برد أبدا بارك الله فيكم ربي صدرك أكيسا ألسيني فافودو ما تبلا سكي عبد الكريم بالبلا بلا مطارة ماجراني بالبلا نمي الدورس تمزيزي رد دول جيزاني أيه أن اسم بلادك يزاني التفوفاتي أن أمتنا السلام عليكم نكاكا ماجراني رمو نتماجر أيه مي إن شاء الله أيه أبولي سكي يغا أكما لكيسا نكونو telefona saati dera hasa undande sunan je anina tumara ni je chujira wa amana hida ke sajuru garte ergabane mana hida ti rebati turba gharra dayeka ku dani wonna man eyemu mana hida ke satti me asumarrati namni riya ke sanniyatan barakallahu fikum rabbi sini kadanna no bira robatu robu jira barakallahu fikum bolewan namni arrabbi je cha ofin qabajette riyala shan hatau riyala to ku hatau dinara to ku hatau ni je dosrati barakallahu fikum اللبو بوليسك يا دو اران امبرار وربنا كنن ورجتين يتن بريس اسرت مبارك الله فيكم اسرت اوبسان قلم قبتين فبريسو يا ابولي وكن بيرد ابدا والله نما دا بيرد ابدا تولي عبد الكريم امني سيدا جاجرا مي دمرت ونتي جت مال يما دمرت مي ون مت دبرتي كي سبات مال نتيم تجر تجاك ولين سبار ابتان بالبل لك شي نيمن ayan bawsan ummata kiya damu rabbil baantu sinin dabini musiba kamales nirra haqabu rabbwan yanjaba dum darabdini alafisu qarangi yegurisini mudatini yo rabbiso dadan jollen shababa biyejirtan karanan madufe kanan yo achille zin do ganta achuma ta rizki de zafunane tamale biyinu ke zabane dufne bin obuleti okay asan ko muhtar nazif nagal mesu dubai gona ka dubai bala madad bala madad kenya zinya ta unjadani dubai shi gona muhtar ke koyo to inshallah muhtar nagal muhtar nazif dubai gona sagale ya tumuru kabun ke sayo dulla gara da jibani jaranu fin kabani dobri malle sigama tani muhtar nazif charge ne rawani tara itsake wonni goda chira charge ko yirto abdul karim wan sinjo hello hello ninde abdul karim ana obsada wan sinjo me arabota san amma birri gala jiru jira beita birri wori wada sene sejjuda amma le birri na account ratti gala jira si gale okay birri na account ki yeratti si gala jira wonni ni sinjo arabota san dibbisu dan dandama dibbine akka garte birri wali kaba jirra nu ti wada da migalchina akka rakko siran ge sene ti dubattu barba na arabi fo answer dandau ti kanu dandai sa ittikan arabota ittikan nan dibbisa ያለው ሁኔታ በእንደም እየተሰራ ያለ እንደ ክራሪ አንድ
ማል ጃን ካማሪ ፋሲት ያሰኩ ነኝ አብዱልከሪም አብዱልከሪም ሄሎ አይዋ مرحبا كيف حالك تمام والله الحمد لله يا اخويا احنا قرايبين لهذا الشخص اللي عندك عبد الكريم ايوه احنا حاليا الحين نجمع له الفلوس اللي طلبتوه منه كم طالبين انتم منه كم طالبين والله ها كم طالبين منه مدركك ما كرامي عندي 3 يوم 3 يوم يا بشر عندي 3 يوم جمع القروض 3 يوم ودي تليفون 3 يوم جمع القروض او بلينك يكم رجاجر تم تقوية صديقه فكفا يتشاجر طيب كام طالبين يا زول كام تبغون كام مال تريدون يعني كام قروش اسمع كمان قلت لك باقي له 3 يوم باقي له 500 سمعت اطلع 500 بعد 3 يوم انا كنت بقول لك تليفون بعد 3 يوم طيب 500000 توبي ايوه 500000 توبي طيب هلا احنا حاليا نجمع المال ان شاء الله بندفع المال اللي طلبته لكن لا تضربوه لا تظلموه يا بالله عليك يا زول انا زيد بس دي مواعيد اقول لي يمكن انا بنزل لك قروشك عشان انا ما اضبه شوف شوف يا زول الحين احنا حاليا نجمع في الليب احنا في الفيسبوك طيب نجمع المال ما اقول لك في هذا اليوم ان شاء الله نرسل لك في اقرب وقت ما اقدر وقت الدنيا 3 يوم اقدر وقت دارت شويه انت حسي ما اقدر وقت 3 يوم هي طيب ان شاء الله سوف نرسل لك المال اللي طلبته لكن لا تضربوه يا اخي شفنا الفيديو ضربته خلاص 100% جيب القروش وتعالى عشان ما يضربوه ويمشي خلاص ان شاء الله نرسل لك القروش لا تضربوه لا تظلموه الولد كويس يا زلمه تمام طيب على اي طريق نرسل لك المال كيف؟ انت امسك القروش اول امسك القروش اول انا بورد ارسله كيف؟ طيب نجمع القروش لكن لا تضربوا يا زول قلت لي ما انت ربنا تبدل تمام واحد تمام هذا الواد ادي واحد كويس ادي واحد طيب ادي واحد ايوه كويس طيب شكرا يا زول وبلينك يا كامد بيساجرو ورغرت ايشك بكنا افان ني دبتاجرو افان سوداني تي اكا دغاموتي وروت ليبيا قالو قد سانين بكوانت ليبيا من بيچكو سوداني دا ور سوداني تي كنا كن جوليك ني ليبيا كيستي وليكبه تومو مچانا كروف جچاتو رت دجيسني دوران وني غرتي سودان ديف دبي ديمو اچرا دولالو ني قبني فودني برها كن جيسن جچو برها كن جيسني ميكر راغافتن دولار كوما جهافي دبشن كفلو قبدني جاني يجولين ما كود جهاجي ور كود جان هندي نبرا كفلتني باهني جراني كان جولين ساني ايروبا جرتي كان بي على جرتي جي ور هندي كفلت نبرا به انا قفا انا غرتي برين كبو روف لو جاسيت جرا غربا ماتين ساني من اللي غرغروف كاني من اللي نمني رابطه تقبل وبلينك يا ربي نيني سنكبه ديبت كمان ثاني ديبل ممان ثاني ديبس ديمان ثاني افكباف انا اللي وارين دندو بليسك يا كان افكبه ربي جدي تيتو ومتك كنا كن كنا بيي كنا بيي غرتي ايتوبيا كركه ستاي اسكوبين جرا اسيني سوان دديسن وبليه كي انت فتنا مال جمه نو مشي سوداني غوجي صديقو فكنينا في دوبين فينو مال لك كينو اكنو غديفنا يونو كن غوجي صديقو بوته لبو ساتو تمسينا جاغبا دغيسني جرتن يا وبليه كي اكاونت يما ارغنيف كن رتي انت فتنا مي انت فتنا ديبتك
warri garte biye kaysa jirtan qarshi shantamman taane mobile banking in dabar saaf gurbaa kan maallaqa kana walikkamne nutis amaana kana isina garsiibne sambodan ergine gurbaa lenkise behe wanjira sin beisibna obbaleen keenya ama